Fayin jedhama kan jiraadhu kutaa magaalaa Furii aanaa Caffee Karaabuu keessa ganda duwwaa 8 jedhamee kan dur beekamu gara hojii kanatti akkan dhufu kan na godhe yeroo ammaa maashinii baanaariin waan badaa dhufeef gara dijitaalatti deemna jedheetaniin karoora sana qabadheen gar kanatti dhufee meeshaalee kana fakkaatan siinqee liiziidhaan akka isaan naaf bitaniif gaafadhee isaanis eeyyamamoo ta'anii maashinii kana naaf bitanii jiranii jechaadha. Gara hojii kanatti kan na kakaase tokko keessaa qacaramaan ture. Qacaramaarraa gara hojii uummachuutti hojii dhabeeyyiidhaaf hojii akkan uumu kaka'umsa guddaa waan naa ta'eef kana jechaadha. Tokko hojii dhabdummaa akka hir'ifnuuf hojjetaadhaaf illee nama biraatiif illee carraa hojii uumu lammaffaa immoo waan dijitaalawaa ta'e waan yeroon barbaadu waan magaalaan barbaadu guddina magaalatiif murteessaa kan ta'e kana qabadhee kan hin dhufe kanaadha. Dura hin turre kun maashinoonni kun haaraadha. Gaafa maashina kana gaafadhu waggaa takkaan dura odoo kun hin eegalanii kaayyoodhuma kanaa qabadhee taniin han biizinasii raan gochuun qaba biizinasii gurguddaa hojjechuun qaba ka jedhuufin kanatti dhufe malee dura hin turre kun kan baanarii waraqata kuni maayikaa adda garaarraa hojjetama kuni waan hifu halkanitti miidhagina magaalatiif illee waan ta'us dhuguma dubbachuuf taanani har'a ji'a 9 dura kan inni hojii kana eegale isiniin jedheera isaan torbee tokko itti fudhanne kana naa eeyyamuudhaaf. Kanaaf isaan yoo xiqqaate torbee tokko torbee lama keessatti xumuranii pirooformaa kee dhiyeeffattee ati waan sirraa eegamu xumurraan isaan dhugaan isiniin jedha baay'ee haala namatti toluun haala namatti hawwatuuni kan isaan nama simatan waan ta'eef kanaaf waan duubatti nama harkisu tokkollee of keessaa hin qabaatanii isiniin jechuun barbaada. Maallaqa qabaachuu qofa odoo hin ta'in yoo sammuu qabaatan waan guddaatti cehuu hin danda'u jedheetanii yaadaan. Maaliifin maallaqa qabaadheetii miti kan inni sadarkaa kanarra hin ga'ee jechaadha. Yoo xiqqaate har'a hojjetaa 7, 8, 9 10 qabna. Hojjetaa kanaafiyyuu carraa hojii uumuun isa tokkodha waan ta'eef maaltu uume yoo jenne maallaqa miti kan kana fide sammuu yaaduudhaan. Kanaaf dargaggoon gurmaa'anii liizii siinqee yoo gaafatan liizii siinqee furmaata isaaniiti waan ta'eef yaada qofa qabaatan milkaa'uu danda'u jedheetanii yaadan. Maqaan koo Lalisee Alamaayyoo jedhama. Biraanch maaneejarii Siinqee Liizii Damee Sabbataati. Wanti guddaan kaayyootti dhaabbati kun dhaabbateef keessaa inni tokko dargaggoota fedhii hojii qabaatanii gara hojiitti galuudhaaf gara hanqina meeshaalee kaapitaalaa qabanii gara meeshaalee kaapitaalaa dhiyeessuufiidhaan gara hojiitti akka isaan galan gochuudha waan ta'eef dargaggooti gara keenya gaafa dhufanii ogummaa qaban kamirrattiyyuu gara hojiitti akka isaan seenan gochuudhaaf fuula ifaadhaan kan simannu ta'a.